maalo dha ati maal hojjeta bakkee kana barsiistuu ayyaama siin gaafachuu barbaadeen ture ayyaama maaliit arrammoo ganama yeroo hin bayee abbaa baay'ee dhukkubaa itti cimaadha ammoo bilbilanii baay'ee itti cimee naan jiran siin yoomiyyuu sobni keessin dhiyeessu miti maalin soba barsiistuu dhuguma bilbilaa gaafadha kutaatii baatee maal hojjeta bakkee kana maal kun amma reefuun haa bilbilanii barsiistuu gaafadha waan sobattanis dhuguma dhukkubatte dhuguma baay'ee dhukkuba abbaa akkamittan sin amana toos soodda bilbilaa gaafadha warra mana Oyo abba eh sadi ma challe de kuni yo na rifado re class rifte bata sumbar sip tu kai e bar si sur malin lokadu kam atin nokatu malin fenno kadan tro bai chud situ du rengala ara malin gore eu es tu rengala ara Bisaar tani? Papa wanti sitti jimu jira? Waan naan galle jira. Tole maaltu? Maatii siitu naa galuu jira yara beekta. Maal na gaafadhu gaa wanti dadhabe maaltu jira? Maatii siis fiziksi siis wanti dadhabe tokko iyyuu jiru. Baay'ee dandeessi. Baay'ee nan daa. Yeroo barsiisaanii maatii siidhu kun maal gadi baatare? Amma nattan dubbisa jira gaa kanaafidha kanaaf si chan gabbaa. Isa uumiti. Sitti tole reema? Manni keessan baay'ee bare. Baay'ee bare namatti tolaan baay'ee. Jireenya harmeen kee. Harmee dhaa? Maal amma inni tuttee mirgi abbaa hojii waliin ta'e. Numa lamaan duuba galaara. Ogeettee. Maaliif immoo? Beekaa reewa asirratti walii gani. Kan onatti naa isaani. Abbaan kee? Amma sooliisi dubbisi jiru abbaan isaa. Inni fuur? Hin beeku moo jaarsicha koo asii tanaa inni dhufu inni fas gaafatti ka gaafa barbaadu moo niisa. Isa kanannaa hangal. Naan kun waan cimaa dhaa dee birsa gabirsa gaa hanqa oduu dhalaan dhuguma. Omaa miti. Isa kanannee wanti siin gabe. Inni kun illee asitti isaa bakka dhugaa kanatti nu jedha. Dhaggeeffadhu gaa birsa gadee kan itti barbaadde. Amma gaa waa'ee birsa gaa sirriitti isin ibsa. Birsa goonni gosa baay'ee jira. Gosa meeqa jira? Gosoota baay'eedha isaanii tilmaaman qabani. Isaan keessaa birsa gaa jaalala waan jedhamu jira. Maarree sirrii dha hoosii ibsaan jiran dhaggeeffattu ati? Birsa gaa keessatti jaalala jira dhiyaa achi keessatti barreeffame irra. Hin baranne kan ta'an isa barate hunda geeffattu akkamitti sii galaree. Nama birsa gaa jaalalaa jira. Jaalala inni moodamee qabu. Jaalalli riyaa jira. Jaalalli maatii jira. Jaalalli firaa jira. Akkasuma gaa jaalalli ee jira jaalalli jira. Warra itti nama kan of keessatti qabatu. Ammoo sii galeera. Yaa galeera. Kan biraa. Kan biraa. Shaffiin qabdu waan biraa. Nga. Asuma sitti meeraa gosa afaan kana miti kan hin danda'u fiiziksiidhaaf herrega dhaa isa dhagaa kan hin danda'u. Reegara afaan Oromoon dandeessu jiru. Nan danda'a garuu baay'ee miti. Baay'ee miti malee nan danda'a. Garuu warra wajjin kana na bukkee hin darbu. Maatii siin kaa. Boonis wajjin deebisa gaafa qofa maatii isaa. Sirriidha. Yoo dhaa kana kilaasii keessaa mooree haa ta'u. Yooma nama wantoota ijoolleen shamarranii kuni. Waa kee goomsi. Amma dubbisaa jirta. Sirriitti dubbisee. Isa oomishu. Ati moo gosa barnootaa keessaa waan dandeessaa? Waa hin dadhabee hin jiraan. Atis moo harree walitti baane yoo gaarii dha. Walitti baane jechuudha. Waaqayyo si walitti hanga jira. Tolas. Waaqayyo si. Koo yoo abbaqa jabachaa hin jira. Maaloo isaan sikaa. Isaan sikaa. Wayyuu. Maaloo isaan naqa. Koo nan dhufa. Maaloo nan dhufa. Kitaaba dubbisaa jira. Maaloo.
Batu mana dia? Batu mana ke sana? Aje sini. Esok nak dosis. Malu nanti. Ada rawak ayo, maaf ilah semua kan kita sesuai. Berubah? Atau meeting kan kita sesuai? Anjirah. Mualik. Batu. Rawak, siapa ni malu? Mualik. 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 Jangan kawan atau jep. You want to be there to be, you want to be there to be. Hai, Uden. Acara ke ayo, acetirkis. Acetirkis as. Hindu biftati. Saka minnat filay Roma le mofi gagaltu. Eh? Innat Roma le fi gagaltu main. Mala ye rokan mo durabei nan jetu ali. Le fi galina. Ha durabei chuni kutiti gale churai. Mal kutin gale. Wah ujatem? Bersama dengan juruan orang kan ada. Eh? Eh? Malu jimu fit jatim ya kanas? Mali, mian mana mana kesan sih resa oleh nanti ada bersama lagi. Ada orang kau juru. Ujat air tamu. Baraya. Marga temudi. Asyik tidur bifta mana? Asyik tidur bifta? Asyik sojra. Kubesa, acin dure? Acin asan sih kan? Tak kacit itu bista, tak kacit itu bista itu ramah kami nak nanggal lem. Anu itu bisa mana orang mas tis? Eh? Asyik tengok bisa orang lem. Aci dek tering je sih kerja. Kau bisa. Akan ni modu itu bisa air tak? Iya itu bisa anjir ram. Thorberu buat korma di? Kanu aja cian itu bisa. Akan nama kor Thorberu fu korma tak? Betul itu bista amati. Hale apa kan? Ramai ninggu deh. Malta deh ma. Itu bisa anjir ram. Sekarang ini mati. Sofa ina nasi nain. Malu je tamak pun kar, mal kartonium main nama si. Mana sih rasa awal itu dosen cerita malam gue lembur. Malam mana main nama tu kau dah kan aku kau yang cipta kesa, baru edina salah pakai tegar di video kan. Anu aci mana sih rasa awal em, kan aci cina sih tegar video malay, wah berangan ada. Makasi, kai me, kai oleh orang kerja nanti. Malah tau, bayar gara-gara orang kerja ni, kai. Amma mena mumti odu fe kana mallan jadana ani waye make malin goda mala ma ba yoda ma dira ko ka ba ma jila to jua bu de mane wama e odu fa mana kabi me mi ma saji fi de ga e malin ke za bu dare an kabe chi mi ya unda sa je cha fi de e ka duwarai hala no sin buhan se wale duwarai wa ta ko ke san jur gurbati ma kana me hal le ro ba shon be wa itim Jom isi tay. Tol. Selain yang rumah jangan majuor situ pun. Nih Allah mabuk di. Yawak, yawak, yawak. Paling cakap sana pasti. Yawak, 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 yawak. Malar kau percaya setia dia? Kakek nyaduri. Ambola rendah dia. Negeri remati. Ambola rendah. Wara, wah mereka rab ni undu bani. Sembalap tani, anak-anak tapi. Sekutu surga garume. Ni aku bawa tu. Seritit, ini kita kerja tari aja buat tias bus tu malu dah. Mama tu bisa rade ram, rade ram. Dulu bisu kau selera tu, tu. Mama garu rade. Galat eh fannan nanti, ya tu main. Abang boleh rande bi, abang boleh rande bi. Negeri ni tu doh nak kiri. Mama wah ilen ojek ni ojek telen ni net. Ojek dah, dulu bisa no deh sendu feo. Dua besok dua, tuan serai itu dua besok jarum maruf. Tidak.